Ajajdi mataa rifeensa kee akkanatti Wanni firiizii dhaattee akka wanni. Biyya keenya keessatti namni qumxaan hin deemu. Qumxaadhaan hin deemu. Jara kuffaaraa eegaa sun. Kuffaaraa miti. Hai. Ammallee boru lalaa na dhaggeeffadhu. Amanni kamiyyuu mootummaan kamiyyuu dhaloota mataa ifii qaba. Dhaloota Mallas amma gizee dhufu akkam dhaloonni Mallas. Ammallee Abiyyi Ahmad illee dhaloonni isaa amma hanga amata 10 wayii itti fufa. Dhaloota mataa isaati. Siif galemi? So anilleen zamana kiyyaan jira, gizee kiyyaan jira. I think ani Maqaan kee eenyu mee? Maqaa kiyya sin galchuuti. Maal feeti maqaa kiyya? Ay, baruun barbaade. Maa atsharraf jechuun aannan galchu maqaa kiyyallee siifillee himu, sillee hin galchu waa'ee maqaa kiyya. So alaa kullaani dhageesse baay'isaa wanta kan isin hima. Dhugaa haqa yoo feetan, ati amma namni akka keetii kuni tajaartii jallamu. Islaamummaan mana keessaa miti, mana keessaa eegalti malee alarraa miti. Duraan Amma bara ati bara amma nan beeytu. Ani garuu wanni si beeku jiru waan kiyya amma nan beeytu. Ani garuu haalli ati jirtu kun yoo kan islaama taatu taate haala sirriirra hin jirtu. Islaamummaan keessa naqan islaama jettanii isin shari'a wanni qumxaa wanni maali, sheekonni maal jedhama, darasaan hanga wanni itti hanga jilbatti qumxaa murattanii business Oromoo irraa nyaattan, hadiisa Quraana hiitanii kan Oromoo barsiiftanii. Duba Oromoon inni irraa nyaate sun waa hojii inni irraa nyaate yoo jiraate hojii gaarii miti gaa. Hojii inni irraa nyaate sun amma waa sirrii miti, inni waan deeggarru isa. Dhaggeeffadhu. Islaamummaa Abbaa fedhanii waan deeggaru. Businessaaf qabattan malee amantii na dhaggeeffadhu. Amantii teenya isin businessaaf qabattan malee sijjammar dhugaa Dhagee. ta'a. Akka dhalootaa walirraa fudhattan. Akka Maa dhalootaa. Sheeka inni taane, maa abbaa fedhanii taane, baaxila irratti abbaa fedhe waan deeggaru. Haqa irratti deeggaru Ati jecha. maali? Akka ati Maali mee, ati dhaloota kam guddifte? Sheekha jechuun barra dhageessa. Tafsiira Qura'aanaa qaxitaa wanni jettee gabbuuftanii Oromoo barsiisan. Oromoo amma silaa sa'aa bar biiti bar ishee biyya qabdutti achi jala jirti bar Oromoo. Gad deemu. Dandeettii keenyaan Oromoodha godhaa jirra. Dandeettii keenyaan namni waan danda'u ni jedha. Ati amma haalitti jirtu kuni waa sirrii miti, ni balaaleffanna. Haala amma jirtu kanarraa of jijjiiri. Maallaquma nyaachuu, Oromoorraa miskiinarraa maallaqa nyaachuu, aboon gumaa baasuuf bara isin na dhageessani, gumaa baasuuf. Idris Ahmad mallaqa nyaatee dhageesse. Na dhageessaa, isin warri darasaa si jammar, darasaan Itoophiyaa hattuu, farattuu, leebaa. Darasaan urjii lafaati. Akka samii urjiin bareechu darasaattu lafa bareecha. Urjii lafaa darasaan. Darasaan gisee baadiyyaa keessa deemtee faalugummaadhaan kunoo. Wanni jibbituuf ati maa mataa qullaa deemtaa, maa jaartii jinnii ofiin jettaa, maa surree naqattaa waan sin jaan, kanaaf xalaata godhatte malee darasaa jechuun urjii lafaa jaaja. Assalaamu alaikum. Isaan kun naaf jee dhufan. Dhiira yoo ka ta'u ta'e mee haa dhufu, mee dhiirummaa isin ka'aan jettan, mee sheekummaan isin itti amantan akka Rabbi itti amantan haa dhufu. Bilillee. Kanaaf isa tiyyaa. Baatee isin haasan takka takka. Bilillee. Oye. Let we change the agenda. Agenda jijjiiri. Waan irra jirtu dalagii dhiisi irraati. An dhaggeeffadhu, an beekaatiin chance kannee fi jaahila hojii taata. Gaaris gaarii hojii taata. So sanii fi itti deebise malee hanga kanaa an hin deebisuufan. Isaan miti, warra isarra gurguddaatu hin deebisuufan. Maaliif hin deebisne beekta? Waan isaan hin galchine waan ta'eef. Achi keessatti biyya keessa wanni ka dalagamu jaartiin jinni qofa uffata, jaartiin jinni hudduu isaa lakkoofte ni hin baasa. Mul'uu godheetiin ala akkanatti akkatti ala fuudhee deddeema. Kuni ana galcha malee takka hin galchu. Ana galcha, ana eenyummaa kiyya ana galcha, akka bililleetti, akka jaartii jinnitti ana Ifa Abdallah. Ana galcha, isin hin galchu mirga kiyya. Macarraa. Shifa. Okay.